Gaa'ila namootaa. Ah, Loora. Eessaa dhufte ati? Eh? Maal taate? Hojii Waaqayyoon. Eh? Gocha Waaqayyoo. Gocha Waaqayyoo. Harka keessan ol qabaa raasaa. Ani hiikameera jedhaa kaa. Ani hiikameera. Waaqayyo mana kee keessaa waan qabamee jiru hiikeera naan jedhe. Ameen. Dhaggeeffadhu. Hiikeera naan jedhe Waaqayyo. Ameen. Mama saka prasia. Kottu mee ati. Gurbaan sun. Loora baba baba shila raba baba siya. Maqaama Yesuusiin har'a Waaqayyo dhalootan hiika naan jedheera. Ameen ameen ameen. Waaqayyo akkasiin jedha. Har'aa kaasee waan ati yaaddee eegdee hin beekne mana kee keessatti godheera. Ameen. Dhuga baatii yeroo gabaabaatti fiddu qabda jedhe Waaqayyo. Ameen. Ameen. Barsiisaa. Barsiisaa akaadaamii moo? Eh? Barsiisaa maalii? Barsiisaa siivikiiti. Siivikii. Oo, wayii lammii barsiista jira. Kottu mee. Kottu lammii barsiista. Harka ol qabi. Kana booddee namni kun siivikii barsiisatu hin taane wangeela barsiisa naan jedhe. Gochaa kee Bilisa. Waaqayyo akkasuma jennaan jennaanan jedhe. Maqaa Yesuusiin sii ta'eera. Dhaqi. Namni namni ati addana jirta mucaan kee hin dhukkubsata. Dhukkubsata dhukkubsata hin beeku dhiiraaf dubartii hospitaala kan jiru. Hospitaala kan jiru atas jirta. Mucaan kee hospitaala kan jiru. Fiigi kottu. Gochaa kee yommuu yaadadhu. Fiigi. Garaa kootu na raafama. Hevala Garaa sakaya. kootu na raafama. Hebrazania. Olmaa kee Kai kai baasee kai kai gooftaa koo. Kai kai. Tilmaama isaan na beekuma. Yaa'ee darbeeraa gaddi koo anarraa akka galaanaa. Mararteen hin keef jaalalli kee. Ha? Phaawulos jirti. Durba Mucaa dhiiratti. mucaa dhiiraati. Maal ta'e? Inni kufaadha. Kaleessa du'eetu mana Phaawulositti fuudhee. Harka kee ol qabi. Leeraa baba baba shiyaa. Na dhaggeeffadhu. Kennaan maal? Kennaan isuma. Ha? Isuma maqaa isaati. Kennaadha. Na dhaggeeffadhu. Uffata kan hodhu eenyudha? Uffata kan hodhu. Anuma. Ati uffata Anatu hodhita. hodha uffata hodha. Okay. Laavaasaa Anamma dubbiin irratti ergaa, sagaleen irratti ergaa. Waaqayyo hiikeera. Ameen. Iyya ani hiikameera jedhaa kaa. Ani hiikameera. Ani hiikameera jedhaa. Ani hiikameera. Maqaama Yesuusiin nan ajaja. Ameen. Du'aaf humna du'aa ani cabseera. Ameen. Bilisa. Bilisa. Ana ajajeera bilisa. Ka'i lafa. Mee iyyaa ani bilisa jedhaa. Ani bilisa jedhaa. Ani hin beeku nama tokko Waaqayyo asii yeroo inni galu eebba guddaatti gala naan jedha Waaqayyo. Ameen. Ameen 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 ameen. Eebba takkaa yaaddee eegdee hin beeknetti galta siin jedhe Waaqayyo. Mana kee keessa eebba haaraa fuudhee galeera jedhe Waaqayyo. Iyyasuus yaadinaan. Ameen ameen. Mee Waaqayyoon hiikeera jedhaa. Na dhaggeeffadhu. Haannaa beektaa? Haadha manaa kiyya. Haadha manaa keeti. Waaqayyo ishee illee bilisa baaseera. Ameen. Dhuga baatii fidi. Dhaqi. Harka keessan ol qabaa raasaa. Ani fayyeera jedhaa kaa. Jedhaa jedhaa ani fayyeera jedhaa. Fayyina haaraa mana keef jireenya kee irra kaa'eeraane. Mana kee irra fayyina kaa'eeraane. Har'aa kaasee HIV'n jireenya kee hin danda'u. Har'aa kaasee kaanseriin jireenya kee hin danda'u.